Hordoftoota chaanala barsiisaa Amaan yeroo darbee qofa keessa barfatoon maal akka ta'ee fi qofaan dhuuraa maal akka ta'e akkasumas gilgaala adda addaa ilaallee dhaabne har'a immoo hojiirra oolmaa geengoo kan jedhu kana ilaallaa hanga dhumatti na wajjin turaadha. Sabiskiraayib, laayik, sheeris godhaatii hiriyootan keessan biraan gaasniin jedha. Hojiirra oolmaa geengoo kana fakkeenya irraa kaanii badhoo mana isaa irraa gara mana barumsaatti biskileetiin goommaanii diiyaameetiriin isaa diiyaameetiriin 70 ta'een deddeebi'a. Fageenya mana barumsaa irraa hamma mana isaatti kan jiru kiiloomeetira 2.64dha. Kanaafuu badhoon biskileetii kanaan mana isaa irraa hamma mana barumsaa isaatti al tokko yoo deeme goommaan biskileetii si'a meeqa naanna'a kan jedhu isa kana hojjechuudhaafi naannaa beekuun barbaachisaadha. Naannaan goommaa kana goommaan kun bifa geengaadha waan ta'eef naannaa kana yookaan immoo marsaa geengoo kana hojjechuu qabna. Marsaa geengoo kana hojjechuudhaaf marsaan geengoo ni ta'a yoo raadiyeesiin nuu kenname paa baay'ee lama paa raa ta'a. Yoo ammoo diiyaameetiriin nuuf kenname paa daa ta'a. Paa baay'isuu daa yoo diiyaameetirii ta'ee fi caan immoo naannaa yoo ta'e kanaaf as keessatti diiyaameetiriin 70 seentimeetira 70 nuuf kenname waan ta'eef paan immoo estimeetili approximately 22.7 fudhannee bakka paa fayyadamne 22.7 baay'isuu 70 baay'ifnee 7 yoo hirree 77 10 ta'a. 10 baay'isuu 22 220 seentimeetiratti yoo deebifne 220 ta'a. Gara meetiratti yoo deebifne immoo meetirri tokko seentimeetira 100 waan ta'eedhaaf gara meetiratti yoo deebifne 2.2 ta'a jechaadha. Kanaaf amma goommaan al tokko yoo naanna'e lafa irratti 2.2 deemaa jechaadha. Al tokko yeroo naanna'u meetira 2.2 maal ta'a lafa irratti naanna'a jechaadha deema. Kanaafiyyuu amma akka waliigalatti kiiloomeetira mana barumsaatii fageenya mana barumsaatii fi mana isaa gidduu jiru kiiloomeetira meeqa? Kiiloomeetira 2.64 waan ta'eef gara meetiratti yoo deebifne kiiloomeetiri tokko meetira 1000 waan ta'eef kiiloomeetiri 2.6 ammoo 1000 yoo baay'ifne 2640 meetira ta'a jechaadha. Isa kana gara meetiratti deebifne amma 2640 irra 2.2 goommaan si'a tokkotti lafarratti kan naanna'u 2.2 waan ta'eef akka waliigalatti kiiloomeetirri mana isaatii hanga mana barumsaa kan jiru kiiloomeetira 2.64 yookaan immoo meetira 2640 waan ta'eef meetira 2640 kana meetira 2.2 yoo meeqa ta'a 1200 naanna'a jechaadha. Kanaafiyyuu goommaan kun maal ta'a? Badhoon fageenya 2.64 biskileetiin deemuuf goommaan biskileetii isaa si'a meeqa naanna'a jechaadha? Si'a 1200 naanna'uu qaba jechuudha. Kun hojiirra oolmaa geengoo kan agarsiisu ta'a. Inni itti aanu obbo Tulluun raadiyeesii 3.5 meetira ta'een bal'ina geengawaa naannoo biqiltuu marsaa isaa keessa jiru uwwisuu barbaada. Bal'ina isaa meeqa? Naannawni isaa meeqa? Kan jedhu kana argachuudhaaf asitti ammoo argine biqiltuun kana naannaa isaa geengoo godheetiin uwwisuu barbaade waan ta'eef naannawa kana barbaaduudhaaf bal'inni raadiyeesiin kennamee jira. Raadiyeesiin meeqa? Raadiyeesiin 3.5 raadiyeesiin 3.5 waan ta'eef bal'inni immoo bal'inni hundeen isaa geengaa waan ta'eef geengoon bal'inni isaa paaraa iskeerii ta'a. Raan 3.5 waan ta'eef 22 irra 7 paa bakka bu'a. Baay'isuu 3.5 3.5 iskeerii jechuun immoo 12.25 waan ta'eef baay'isuu 22 jala 7 jennaa yoo hirreef meeqa arganna? 22 baay'isuu 12.25 immoo yoo waliin baay'ifnee 269.5 meetira iskeerii ta'a waan ta'eef jala 7 yoo hirree 38.5 meetira iskeerii ta'a. Meetira iskeerii meeqa ta'a jechaadha? Bal'inni afamuu kan qabu kan uwwifamu meetira iskeerii 38.5 meetira iskeerii 38.5 ta'a jechaadha. Inni itti aanu naannaa afaan uwwisamuu qabu
jedhu naannawaan ni ta'a. 2 baay'isuu paaraa maaliif bareedeessi kenname waan ta'eef 2 baay'isuu reediyeessi paan 22.7 reediyeessiin immoo 3.5 waan ta'eef kana yoo waliin baay'ifnee 154 jala 7ti 154 7 fi warra immoo 22 ta'a meetira 22 naannawaan isaa. Naannawaan maali? Naannawaan lafa uwwifamee kun meetira 22 jechaadha. Bal'inni isaa immoo meetira iskuweerii 38.5 jechaadha. Kan itti aanu ammas mana kana yoo ilaalle manni kun bifa geengawaatiin ijaaramee manni aadaa geengawaa gara mirgaatti argamu fageenyi utubaa irraa hamma dhaaba manaatti jiru 5.6 bal'ina lafa kanaa barbaadidha. Naannaa mana kanaa meeqa ta'a? Bal'ina lafa kanaa argachuudhaaf manni geengawaan kun eessarraati? Utubaan isaa dhaaba manaa irraa hanga utubaa isaatti 5.6 jechuun raadiyeesiidha. Raadiyeesiin kenname kanaaf bal'ina lafa kanaa barbaaduudhaaf bal'ina isaa paaraa iskuweerii waan ta'eef paan 22 jala 7ti. Raan immoo 5.6 iskuweerii yoo ta'e 5.6 iskuweeriin immoo 31.36 waan ta'u waliin yoo baay'ifne 689.92 7 fi warra immoo 98.5 meetira iskuweerii ta'a jecha. Kanaafuu bal'inni lafa kanaa bal'inni dhaaba manaati hanga utubaa manaa jiru meeqa jechaadha? Meetira iskuweerii 98.5. Naannawaan isaa naannawaan mana kanaa naannawaan 2 paaraa waan ta'eef 2 baay'isuu raan paan 22.7 raan immoo 5.6 waan ta'eef kunis yoo waliin 2 baay'isuu 22 baay'isuu 5.5 immoo 246.4 jala 7 tiishfiyoorree 35.2 meetira naannawaan isaa 35.2 meetira 35.2 jechaadha. Kanaaf amma gara Gilgaala keessa deebii boqonnaa kanatti yoo dhufne danaa kana yoo ilaalle danaa kanarraati maal nu gaafate? Danaa handhuura oon handhuura yoo ta'e oo kana keessa kan darbu oo kana keessa hin darbu aabaan kun diyaameetirii ta'a jechaadha. Gatii xaa barbaadidha. Golboo aacaa barbaadi gara biraatiin golboo baacaa barbaade waan jedheef gatii xaa barbaaduudhaaf safarri golboo aacaa jechuun golboo kana ni ta'a 2 baay'isuu safara golboo baati. Maaliif? Safarri kofa keessa marfatoo tokko lammaffaa walakkaa golboo isa haguugee waan ta'eef golboon isa haguugee immoo 2 baay'isuu kofa keessa marfataa san ta'a. Kanaafuu 2 baay'isuu 2 ta'an 4 ta'a. Kan safarri golboo baacaas akkasuma kofti fuullee isaa jiru 4 ta'a waan ta'eef kofli itti marfataan kofa marfamaan isaa 4 ta'a waan ta'eef 4 ta'an ni ta'a. Tokko lammaffaa baacaa waan ta'uuf baacaan immoo safarri baacaa immoo 2 baay'isuu 4 ta'a waan ta'uuf 8 ta'a jechaadha. Kanarraa golboon aacaabaa walakkaa geengooti. Maaliif? Aabaan diyaameetirii waan ta'eef. Sanarraa safarri golboo aacaabaa 180 ta'a. Golboon aacaabaa safarri isaa 180. Maaliif? Aa fi baan fiixeewwan diyaameetirii waan ta'aniif walakkaan geengoo 180. Geengoon immoo safarri geengoo 360 marsaan 360 waan ta'eef. Kanaaf golboo aacaa eda'uu golboo baacaa yoo wali edaanee meeqa nuuf kenna? Walakkaa geengoo jechuun 180 kana nuuf kenna jechaadha. Kanaaf yoo wali edaane 4 ta'a fi 4 ta'a eda'uu 8 ta'a ni ta'a 180 12 ta'a ni ta'a 180 jala 12 yoo ta'e jennee xaan meeqa ta'a? Xaan 15 ta'a digirii 15 ta'a xaan digirii 15 ta'a. Kan itti aanu immoo aacaa barbaaduudhaaf safarri golboo aacaa ni ta'a 4 ta'a waan jenneef 4 baay'isuu xaan 15 4 baay'isuu 15 immoo 60. Safarri golboo aacaa kana digirii 60 ta'a. Safarri golboo baacaa immoo 8 ta'a waan ta'uuf 8 baay'isuu 15 meeqa ta'a? 120 ta'a jechaadha. 120 ta'a. Kan itti aanu lammaffaan ammas danaan kun nuuf kennamee jira. Danaa kanarra dhaabbannee oon handhuura waan ta'eef safarri kofa caabaa'oo immoo caabaa'oon meeqa nuuf kenna? 76 already nuuf kennee jira.
maal nu gaafate safara golboo aacaa nu gaafate waan ta'eef safara golboo aacaa argachuudhaaf 76 kun waan nuuf kennameef qofti keessa marfamaa 76 waan kenneef aacaan immoo lama baay'isuu qofa keessa marfamaa ta'a yookaan immoo qofti keessa marfamaa ba'an kunini tokko lammaffaa aacaati. Tokko lammaffaa aacaa waan ta'uuf aacaa yoo barbaanne safara golboo aacaan ta'a lama baay'isuu 76 jennee haala kanaan kaa'uu dandeenya. Kanaaf safarri caabaa'oo tokko lammaffaa aacaa waan ta'eef aacaan immoo lama baay'isuu 76 lama baay'isuu 76 152 ta'a 152 ta'a safarri golboo aacaa. Kan biraa maal gaafate safara golboo safara qofa aacaa safara qofa aacaa jechuun aacaan qofa handhuuraa waan ta'eef safarri qofa handhuuraatii fi golboo isaa gugee aacaan wal qixa. Kanaaf safarri golboo aacaa fi qofa handhuuraa wal qixa waan ta'eef kanaaf aacaanis 152 ta'a jechuudha safarri qofa aacaa. Inni biraan safara aacaa eda'uu safara baacaa meeqa nuuf kenna 180 nuuf kenna maaliif walakkaa geengoo waan ta'eef. Kanaaf 152 eda'uu aacaan 152 arganne baacaan immoo hin beekamu baacaa barbaanna waan ta'eef safarri qofa baacaa ni ta'a 180 irraatii 152 yoo hir'isne 28 ta'a safarri qofa baacaa 28 waan ta'uuf safara qofa aacaa eda'uu safara qofa baacaan 180 aacaa fi eda'uu baacaan 180 malee safara qofa qajeelaati waan ta'eedhaaf. Kanarraa safarri qofa caabaa'oo eda'uu safara qofa baacaa eda'uu safara qofa ocaabaan 180 maaliif edamni qofoota keessoo rog-sadee tokkoo meeqa edamni qofoota keessoo rog-sadee tokkoo 180 waan ta'eedhaaf waan ta'eef. Kanaaf safarri qofa caabaa'oon immoo caabaa'oon 76 safarri qofa baacaa immoo argannee jira baacaan meeqa 28 eda'u ocaabaan immoo hin beekamu kanarraa fi qofti ocaabaan ta'a 180 hir'isuu 76 eda'u 28 immoo 104 yoo walirraa hir'isne kunis 76 ta'a. Okay. Kan itti aanu ammas danaa madditti kenname kanarraati golboo safara golboo aacaa barbaadeedha. Safara golboo aacaa walakkaa safara golboo safara qofa keessa marfamaa baa waan ta'eef kun ni ta'a. Safara qofa baacaa ni ta'a tokko lammaffaa aacaati. Qofti baacaa 24 nuuf kennee jira 24 ni ta'a. Tokko lammaffaa aacaa waan ta'uuf tokko lammaffaa asii balleessuudhaaf gama dhadheetti baay'istee lama baay'isuu 24 48 golboon aacaa 48. Lammaffaa irratti safara qofa baacaa ni ta'a teettaadha. Safarri qofa baacaa asitti baacaan fi teettaan wal qixa maaliif golboo wal fakkaataa aacaatiin marfama waan ta'eef. Qofti tunii fi qofti teettaa tun 24 fi qofti teettaas 24 taati maaliif golboo wal fakkaataa aacaatiin haguugama waan ta'eedhaaf jechaadha. Teettaan 24 teettaas gaafate waan ta'eef lammaffaa irratti teettaan 24. Keettaanee safarri qofa baacaa ni ta'a safara qofa baacaadha. Safarri qofa baacaa fi safarri qofa baacaadha. Caadaas ammas wal qixa golboo wal fakkaatuun marfame waan ta'eef qofoota keessaan cinaachaati. Qofti inni kun 24 caan tunis 24 taati maaliif sararoonni kun lamaan wal tarree waan ta'eef qofoonni keessaan cinaachaa walitti galuudha. Kanaaf qofoota keessaan cinaachaa waan ta'eef baacaadaa fi baacaan wal qixa ta'a jechaadha. Kanarraa ammas safarri golboo baadaa ni ta'a lama baay'isuu safara golboo safara qofa baacaadaa waan ta'eef lama baay'isuu qofti baacaadaa 24 arganneerra kunis 48. Amma immoo maal argachuuf deemna?
epsiloon argachuudhaaf epsiloon tun immoo maal taati? Tokko lammaffaa safara golboo kamiiti? Aacaa eda'uu baadaati. Epsiloon ni ta'a. Aacaan 48 kunis 48 waan ta'eef 48 eda'uu 48 96 ta'a. 96 lamaaf irra ammas 48 epsiloonis 48 taati. Deeltaan immoo tokko lammaffaa deeltaa jechuun ishii tana deeltaan ishii tana tokko lammaffaa baadaa waan ta'u baadaan 48 tokko lammaffaa baay'isu 48 24 taati jecha 24 taati. Okay. Okay, kan itti aanu immoo arfaffaan danaa kana keessatti oon handhuura ta'e nuuf kennee jira. Danaa kanarratti oon handhuura yoo ta'e fi golboon baacaa meeqa 45 golboon aadaa immoo 130 qofti aadaa baa immoo 50 yoo ta'e maal barbaanna? Kan barbaannu tokkoffaa irratti safara golboo aabaati. Lammaffaa irratti safara golboo caadaati. Sadaffaa irratti caa'aadaa qofa kana barbaanna waan ta'eef kanaaf isaan kanneen barbaannaa furmaata qofa inni kun nuuf kenname waan ta'eef aadaa aabaan ni ta'a. Tokko lammaffaa aabaa waan ta'eef aadaa aabaan 60 kennee jira. 60 ni ta'a. Tokko lammaffaa aabaadha. Okay. Aabaa golboo aabaa kan argachuuf lama baay'isuu takka lammaffaa achi yoo balleessuudhaaf as darbiteetiin 60 baay'iftii lama baay'isuu meeqa? Kanaaf lama baay'isuu 50 100 ta'a jechaadha. Safarri golboo aabaa 100 ta'a. Aabaa 100 ta'a. Okay. Inni lammaffaan immoo safara golboo aabaa eda'uu safara golboo aadaa eda'uu safara golboo baacaa eda'uu safara golboo caadaa meeqa ta'a? 380 ta'a. Maaliif? Naanna'aan geengoo tokko 380 waan ta'eef. Aabaan 100 argannee jirra. Safara golboo aadaan immoo 130 nuuf kennee durumaayyuu safara golboo baacaa meeqa arganne? Sunis 40 nuuf kenne. Kanaaf eda'uu caadaan kun immoo hin kennamne waan ta'eef caadaa kana golboo caadaa kana barbaanna. Kanaafuu 100 fi 130 230 275 waan ta'eef safarri golboo caadaa ni ta'a. 360 hir'isuu 275 meeqa? 85 ta'a. Sadaffaa irratti safara golboo kofa caa'aabaa ni ta'a. Caa'aadaan ni ta'a. Tokko lammaffaa golboo isaa gogee caadaa waan ta'eef caadaa 85 argatee tokko lammaffaa 85 42 tuqaa 5 ta'a. Inni itti aanu immoo safara kofa caa'oodaan immoo safara kofa golboo caadaatiin walqixa. Maaliif? Kofaan dhoraa waan ta'eef caa'oodaa fi caadaan golboo caadaan walqixa kofaan dhoraa fi golboo isaa gogee walqixa waan ta'eef kunis 85 ta'a. Inni itti aanu shanaffaa irratti safarri kofa aa'ee baanni ta'a tokko lammaffaa aadaa eda'uu caadaati. Tokko lammaffaa aabaan 100 eda'uu 85ti. 100 eda'uu 85 185 lamaaf yoo irra immoo 92 tuqaa 5. Kanaaf safarri kofa aa'eebaa meeqa ta'a? Baa'oo jenne safarri kofa aa'eebaa 92 tuqaa 5 ta'a jechaadha. Isaa walumaa galatti kan gaafatame kana fakkaata jechaadha. Furmaanni kan gaafii arfaffaa. Inni itti aanu shanaffaan danaa kana keessatti reediyeesiin geengoo 13 reediyeesiin kennamee jira. Dheerinni koordii 10 kennamee jira. Koordiin kun handhuura irraa hangam fagaata kan jedhu barbaanna. Kana barbaaduudhaaf OA'n kun 13 waan ta'eef aabaan immoo 10 nuuf kenne 12tti yoo hirre sararri dhaabbataan tuqaa handhuuraa keessa baheetiin koordii qaxxaamuru koordichaa perpendikulaarii waan ta'eef koordicha bakka lamatti mura. Kanaaf 10 kana bakka lamatti yoo hirre 5 ta'a.
Rog-sadee tana amma rog-sadee ODA kanarratti rog-sadee qofa sirriitii 13 kun hypotenusii ta'a. 13 iskeerii ni ta'a. 15 iskeerii ida'u ODA iskeerii waan ta'u 5 iskeerii 25 ODA iskeerii hin beekamu. 13 iskeeriin immoo 169 ODA iskeerii ni ta'a. 169 hir'isuu 25 ti 144 ta'a waan ta'eef 44 kana yeroo irraa hir'isnu meeqa arganna? 144 waan ta'eef ODA qofatti hambisuudhaaf 144 kun maal keessa gala? Raadikaala jala gala. ODA'n raadikaala jalatti 12 ta'a jechaadha. ODA'n 12 ta'a jechaadha. Kanaaf geengoon kun koordiin kun handhuura geengoo irraa seentimeetira 12 fagaata jechaadha. Kan itti aanu danaa kanarraatii daabaa safara golboo daabaa kennamee jira. Safarri qofa daamaa baallee kennamee jira. Kanaaf golboo aacaa kana barbaanna waan ta'eef safarri qofa daamaa baallee ta'a tokko lammaffaa golboo aacaa eda'u daabaadhaati. Kanaaf 78 ni ta'a tokko lammaffaa aacaa eda'u daabaan immoo 110 ti. Tokko lammaffaa tana garas yoo darbifne 72 baay'ifti. 78 baay'isuu lamaan ta'a aacaa eda'u 110 ti. 78 baay'isuu lamaa 156 ta'a aacaa eda'u 110 waan ta'eef 156 hir'isuu 110 immoo golboo aacaa argachuuf yoo irraa hir'isne meeqa ta'a? Golboon aacaa 46 ta'a. 46 ta'a. Golboo nu gaafate 46. Kan itti aanu torbaffaan ammas danaa kanarratti hundaa'uudhaan gaaffilee gatii A ni barbaanna. Gatii beettaa ni barbaanna. Beettaaf A barbaaduudha. Kanaaf danaan nuuf kenname naannawaan kennamee jira 5A 4A 6A fi 3A jedhee kennamee jira waan ta'eef naannawaan geengoo tokkoo 360 waan ta'eef 5A eda'u 3A eda'u 4A eda'u 6A 360 kanarraatii A harkannaa jechaadha. 18A ni ta'a 360 jila 18 yoo jenne 360 yeroo 18 meeqa ta'a? 20 ta'a. Kanaaf A meeqa? Aan 20 jechaadha. Aan 20 baarratti beettaa barbaaduudhaaf beettaa argachuu fi beettaan kun ni ta'a. Tokko lammaffaa 5A golboo 5A fi golboo 6A walakkaa isaanii ta'a. Kanaaf tokko lammaffaa 5A fi 6A 11A ta'a. Tokko lammaffaa 11 baay'isuu aan immoo 20 11 baay'isuu 20 200 fi 20 beettaan meeqa 2 fi 10 ta'a jechaadha. 8ffaan mana kanaa ammas bifa geengootiin waan hojjetamee fi raadiyeesiin kennamee jira. Dhaaba manaa irraati utubaan 4.2 fagaateedha raadiyeesiin nuuf kenname. Kanaaf isa kana argachuudhaaf fi bal'ina argachuudhaaf bal'ina nu gaafate bal'ina argachuudhaaf bal'inni paaraa iskeerii waan ta'eef paa 22 irra 7 yoo fayyadamne raan immoo 4.2 waan ta'uuf iskeeriin isaa 17.64 nuuf kenna. Yoo ittiin baay'inu immoo 388.08 7 fi warra immoo 55.44 meetira iskeerii ta'a. Kanaaf bal'inni isaa meeqa? Bal'inni mana kanaa 55.44 meetira iskeerii ta'a jechaadha. Barnoonni keenya har'aa asumarratti raawwata. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.